መቃባ ከነልማ ከነፈረ ቁልቁሉ ዋቀቶኮ አሚን ከበጀምቶኒ ማቴ ክርስቶስ አቦቲን አርሞቲን ዳይመን ደርገጎን ሁንድምኒ ከይሰን በቀ ድርተኒት መቃ ኡማኬኛ ፈይሳኬኝ ክርስቶስን አከም ድርቱ አርጁማንሳ ኤብሳ ኑፍ ባጀቴ በሌሳፍ ጭቡኬኛ ኑፍ ዲሴ ጅሮት ያማይሮት ነው ኤጌ ሃማን ዱማኬ ስኑ ደበርሴ ጉያ ከናፍ ከኑጌ ዋቀይ ኡማኬኛፍ ገለኒ ፍኒጉዳን ኢሳፋተው ይሮንዱ ማር አርሱማ ሸቲን ከኑራን ፈጋን ዲሱ ዋቃ ሀረኬኝ ቁልቁሌት ድብሮ ማረሚ አከስማስ ቁልቁሎታ ይርገሞታ ቁልቁሎታ ወሬገምቶታ ሁንዱ መሳኒ ፈቦቲ ኬኝ ቁልቁሎታ ገለኒ ፍኒጉዳን አካታ ኬናፍ ከበጀ ሳኒቲ ገለኒ ሳኒፋተው አከየማፍ ጃለለ ዋቀዮት ማትሩይምብሮምሰኬኛ የሮ ጃለተማ ተይቲ ስደገኤራ ከንጀዱዳ ሰገሌ ከነርገኑ ራጂ ኢሳያስ በቆና ሁርተሚ ሰገል ለኮሳ ሰደትረት ተርገነ የሮ ጃለተማ ተይቲ የሮ ምጀታ ተይቲ ስደገኤራ ጅዳ ራጂች ኢሳያስ በቆና ማመጫቀስኒ ከነረቲ ዋቀዮ አከነጀዳ የቹን ጀልቀባ ዋቀዮ አከነጀዳ ያ ኡመተ እስራኤል ያ ሰባ እስራኤል ያ ሰባ ዋቀዮ የሮ ምጀታ የሮ ጃለተማ ተእቲ ስደገኤራ ጉያ ሲፈይሱ ቀቡትስ ሲፈይሴራ ጀዳ እጋ ጀቸ ከነራ አኩመ ለገኙፍ አኩመ ሆወኑቲ ዋቀዮ ኡማን ኬኛ ኡመተሳ ሰባሳ አመንቶተሳ ኒፈይሳ ኒገርጋራ ከነቆፋቱንተይን ፈይሱንሳ ዳገኡንሳ ገሩ አከኤየማፍ ጃለለ ዋቀዮት ዋቀዮ ኤየመሳቲን ዋቀዮ እርጁማ ሳቲን የሮ ሁንዱማዩ ኡሙሪ ከምት ሰደርካ ከምት ድሬኘ ከምኘ ከምረትዩ ወላልስ ቤክኔስ ዋቀዮ ኑፈይሱ ዳፍ ቦደትሮኒት ዴቡ ሂንጅሩ የሮ ከነ ስኒም ፈይሳ የሮ አከሲሞ ስኒም ፈይሱ ሮት ጀዶ ሂንጅሩ ገሩ ማተሪ ያመላሉ ከነረት እርጋ ጉዳን ቀበቴ ጅሩ የሮ ጃለተማ ዮካንሞ የሮ ጋሪ ተእቲ ሲፈይሴራ አጀዳ ቁልቁሉም ጳውሎስ እርጋሳ ገረሰበ ቆሮንቶስ ሰለመፋ በቆና ጃለኮ ሰለማ ኤገሌስ ጀቸ ከነፍለቹዳን ዋቀዩ የሮ ጃለተማት ሲፈይሳ ጉያን ጃለተማ ኩንስ አማ ጉያን ፈይና ኩንስ አማጅን የሮ ጃለተማፍ የሮን ፈይና ኩን ካን ራጅች ኢሳያስ ዋቀዩ አከነ ጀዴ ጉያ ጃለተማት ሲንፈይሳ ጀዴ ጀዴ ካዋ ራጅች ሰገሌ ዋቀዩ ካነዱበት ከኩ ሃራ ከሰትሞ ቁልቁሉም ጳውሎስ ጉያ ጃለተማ ጉያን ፈይና ኩን አመዳ ጀዴ ትዱበት ይጅራችን እጋ ራጅችስ ኢሳያስ እርግማን ዱከቦችስ ቁልቁሉም ጳውሎስ ለማን ሳንዩ ሃለውል ፈካታቴን ሰገሌ ዋቀዮ ከነኑፍ ደበርሰኒፍ ጅሮ ጃለተማፍ ጅሮ ጋሪ ጅሮት ዋቀዮ ከለና ኬኛፍ አርሳ ኬኛ ደገው የሮ ምጀታቴ እጅራይችል አስረት ገባብናን ከንቱበኑ መተድሬ ከነርዳበኔ እርጋን ኩማልቀ በጀኔሮ ላሉ እርጋ ጉድጉዳ ለማውኬ ሳት ይቀብ እንቶኩ ዋቀዮ ከለና ኬኛ ደገውዳፍ ጅሮ ጋሪን ጅሮ ምጀታንጅር ከነጀቹን ጅሮ ጃለተማንጅር ጅሮ በሬዳንጅር ጅሮ ጋሪንጅር ፋላ ከናትንሞ ጅሮን ጋሪ ሂንታን ጅሮን ጃለተማ ሂንታን ዮካንሞ ጅሮን ምጀታ ሂንታን ጅራ ከነጀቹን ማጀችሮ ዮጀን ከታምኒ ቁልቁሉን ሰገሌ ዋቀዩ አከኑትሙት ጅሮ ጃ ጋሪ ጅሮ ጃለተማ ተት ሲነጋ ጅሮ ጀዱ
sagalee waaqayyoo akka nutti himutti waaqayyoo kadhannaa keenya aarsaa keenya boo'icha keenya gara isaatti kan himannu kan isatti ergannu kan isatti kadhannu isatti kan ittiin boonyu aarsaa nuti gara isaatti dhiyeeffannu arjummaa isaatiin abbummaa isaatiin yeroo nuti kadhannaa keenya nuuf fudhatu kadhannaa keenya fudhachuu qofaatu hin ta'in sooma sagada keenya dhaga'uu qofaatu hin ta'in aarsaa keenya nurraa fudhachuu qofaatu hin ta'in aarsaa keenya fudhatee kadhannaa keenya dhaga'ee rakkina keenyaaf eenyummaa keenyaaf waan nuuf barbaachisu immoo akkuma akkaataa eenyummaa keenyaatti waan nuuf barbaachisu immoo yeroo itti nuuf kennu jiraachuudha. Yeroo itti deebii nuuf kennu jiraachuudha. Kun yeroo jaallatamaadha. Kun yeroo gaarii jedhama. Fakkeenyaaf kitaaba qulqulluu bu'uura godhannee yoo ilaalle kitaaba moototaa isa jalqabaa boqonnaa 9 lakkoofsa 12 irratti akkana jedha. Mootichi Solomoon yeroo jalqabaatiif mana qulqullummaa yookaan mana amantaa kan ijaare mana amantaa eegaa ijaare booda aarsaa waaqayyoof dhiyeessee mana amantaa sana mana waaqeffannaa sana eega eebbisee booda achi keessa dhaabbateetu waaqayyoof aarsaa qulqulluu dhiyeesse. Aarsaa qulqulluu kennaa gaarii waaqayyoof dhiyeesse waa'ee isaafis waa'ee uummata sanaafis waa'ee biyya sanaafis waaqayyoon kadhateedha sagaleen sun. Kanaan boodas waaqayyoos gaara Gabaa'oon yookaan tulluu Gabaa'oon irra taa'eeti akkana jedhee mooticha Solomooniin waaqayyo akkana jedhe yaa Solomoon kadhannaan kee aarsaan kee na bira ga'ee jira. Kanaafuu mana kana eebbiseera mana kadhannaa mana amantaa mana amantoonni koo ittiin anaa wajjin wal qunnaman bakka ani ittiin uummata koo wajjin wal qunnamu bakka itti isaan na waaqeffatan haa ta'u uummata kanarraa gidiraan dhiphinni haa fagaatu jedhe. Kanaaf yeroon kun yeroo jaallatama yeroo gaarii yeroo bareedaa yeroo itti waaqayyoo kadhannaa uummata isaa dhaga'ee kadhannaa isaanii sanaaf immoo yeroo itti deebii gaarii eebba gaarii rakkina isaanii furmaata barbaachisu yeroo itti kennu jechuudha. Kun yeroo jaallatamaadha. Yeroo gaariidha. Faallaa kanaatiin yeroo jaallatamaa hin taane yeroo mijataa hin taane inni jedhamu immoo kadhannaan keenya fuula waaqayyoo ga'uu yeroo itti dadhabu fuula waaqayyoo ga'ee aarsaan keenya boo'ichi keenya saganni keenya soomni keenya fuula waaqayyoo ga'ee eebba waaqayyoorraa barbaannu arjummaa waaqayyoorraa barbaannu sana yeroo itti dhabuu dhabu yeroo itti argachuu dhabu yeroo inni gidiraa keessa gallu kufnee yeroo itti ka'uu dadhabnu boonyee yeroo itti kan nu dhaga'u dhabnu himannee iyyannee waaqayyootti himannee deebii yeroo itti waaqayyo biraa dhabnu immoo jiraa jechuudha. Inni kun yeroo jaallatamaa miti. Yeroo gaarii miti. Inni kun yoo jenne kadhannaan keenya fuula waaqayyoo kan hin ga'iinaf aarsaa keenyatti waaqayyoo kan inni hin gammadiinaf gaaffii keenyaaf rakkina keenyaaf waan barbaannu waaqayyoo kan nuuf kennuu dhiisu yoomi yoo jenne sagalee waaqayyoo akkana jedhutti hima. Raajii Ermiyaas boqonnaa 11 lakkoofsa 9 irratti akkana jedha. Waaqayyoos akkana naan jedhee jedha raajichi Ermiyaas. Uummanni Yerusaalemii fi Yihudaa keessa warra jiraatan hamminni isaan biratti baay'ateera. Yakka baay'isuu qofaatu hin ta'in cubbuu dalaguu qofaatu hin ta'in waaqota halagoo kan waaqni hin jaallanne kan waaqni hin eeyyamne isa abbootiin isaanii waaqessaa turan waaqota halagoodhaaf jilgeenfatanii seera waaqayyootiin ala jiraatanii kanaafuu uummanni kun uummata jal'aa ta'ee jiraa jedha. Eega kana jedhee booda waaqayyo raajaa isaa Ermiyaasin boqonnaa macaaqasne boqonnaa 11 lakkoofsa 14 irratti deemeetu atis yaa Ermiyaas uummata kanaaf gara kootti hin kadhatin waa'ee isaanii gara kootti hin iyyiin rakkina isaanii natti hin himiin isaanii gidiraan isaanii cubbuun isaanii baay'ateeraoo hamminni isaanii dogoggorri isaanii baay'ateeraoo hamminarraa
garagarit debu dandeenye cubbu ke sagaru kulkullummaati debu dandeenye sagale ko dagani gabbi galani ifa magafachurra hamminirati hammina badirati badi yakkarati yakkadaddabala jiratani kanafu waye ummata kanana kadati ni jira sagale waqayyo yiron kun ummata kanaf yihudaf yerusalem ke satti war argamani yiron kun yero jalletama yero gari yero mijeta mit yirotti waqayyo kadanna sali dagaw mit yirotti waqayyo boyche sali fulatu mit yirotti waqayyo sagade sali fulatu mit malwantef yakkajetanir cubbu dagalani dalaganir hamne sani waqayyon gaddisaniru hiye samidaniru danga dibaniru hannan hammataniru ajjesudan hammataniru hiye sabosisaniru kangargar sainqam abba kaninqam ne hiye sota jolle hiye sota tammidaniru ajjesaniru barbadesaniru kanafiyyo yiro kanat uksan kanafin dagawuje sinin nagawu waye sanis nan kadateni jet cubbun sani baqyatira yamati waqayyo abanne uflalun nubarbachisa jirenya kenya keset yomita kawaqayyotti kadanna kenya dagawu yomita arsa kenyetti gammade kawaqayyo nor kafuletu yomita waqayyon kadanne kadanna kenya abdebi waqayyo ra kanargennu yomita yero mijetansun yomita yero garinsun yomi yeroin garinsun yojenne qulqullum paulos ergasa ummata korontosif akkum ergetti yeroinsun yero ammakan badi kenyerra cubbu kenyerra dugoggure kenyerra debine uma kenya yadenne waqumma sa yadenne mallun jede sera kamitin jiradda nun jede jenne sana yadenne garasa tirot debinu qalbi jijjirenne lappe kenya cabsine mata kenya gedi qabanne waqayyo tararamne waajirenya foni fistire jirenya lubbu kenya yerotti gara waqayyo tidebinu bor iftan osointein amma kanada jiron fayina bor iftamit amma kana kanafu jiron mijetan jiro garin jiron jalletaman amma wantef gara waqayyotti kandebinu amma kan warhannu hanne kenya isne warhamannu hamanna kenya isne cubbu ballesa addadda kesetti gangalacha kan jirru sana kesa debine gara waqayyotti kandebinu arjumma waqayyos argachu kandendenyu amma kana aitchu senato ko akasun senankun barsisonni kenya dadda matru yedadda keset yero baaye kanit universisanid wangele lukas bokonna kudeja lakko sa kudesagali egalle hagaduma tirodubisnu sena argendu tokkojira kitamni akadubatut namicha soressa wangari dan kanjirat offenisa yero yerot wangari wanberedad an kanjirat wan itirratu kaninjirre hala mijetaf hala gari ke tejirata jin yamati waqayyo fayya kankenni waqayyo da qabeenya kankenni waqayyo enyumma kenyaf kamijetuf kannu barbachi kamiyu kannu kennu waqayyo bekumsi kansat qabeenyi kansat gaelli kansat alli kansat horin kenya kansat qabeenya kenyaf ango kenya bekumsa kenya qofatuntein nuti matan kenya yu kawaqayyot namichikun soresa badana jedame kan bekam wani tirratu kanin jirre jirenye sa keset wan hundumtu timijatet hala gari dan jirata jid sagale waqayyotikun hala gari dan jirata hala gari dan hajinatu jiron hala kanan jiratu balbale sarret kosisa keset kufe dukumni tibayate qamni sa madae qamni sa torture wanyatu dabe humna dabe kanisa gargaru dabe kanit himatu dabe firad dabe kanisa gargaru dabe balbale sat kan kufemmo alazar kanjedamu namni branimmo balbale sat kosisa keset kufetu jira akuma sininje matadure addaddatin sena kanabarannir matadure kenyaf akkamijajutti geru yiro mijetan yom yiro flataman yom yiro gari yom yiro gari intaremmo
yeroon filatamaa intaan immoo yeroon jaallatamaa intaan immoo yoomi isa jedhu akka addaan baafannuufi. Yeroo kana keessatti hiyyeessi balbala isaa kufee jira. Qabeenyaan gola isaa guutee jira. Waan isatti hir'atee hin jiru qaamni isaa guutuu fayyaadha. Hojjettoonni mana keessaa hundumaa waamee hundumaa ajajuu kan danda'u qabeenya hedduu kan qabu namichi kun isaaf yeroon kun yeroo mijataadha. Maal gochuuf? Waan gaarii hojjechuuf. Hamaa hojjechuuf yakka hojjechuuf tun ta'in waan gaarii hojjechuuf yeroon kun isaaf mijataadha. Garuu yeroo isaatti fayyadamu waan hin barreef, waan hin hubanneef, waan hin dandeenyeef namicha hiyyeessaa dhukkubsataa madaa'ee balbala isaa ciisu Alaazaar waan inni nyaatu, waan inni dhugu achitti illee kennuufi dadhabee saroota mana isaatti ari'eetu saroonni mana isaatii madaa namicha dhukkubsatee kana arraabaa turanii jedha. Hubadhaa maatii Waaqayyoo, balbala tokko tokko keenya hiyyeessa baay'eetu kufee jira. Ollaa bitaa mirgaa keenya yoo ilaalle hiyyeessa baay'ee rakkata dadhabaa baay'eetu jira. Kan gargaarsa dhabe qarshii qofaa gargaaru miti. Biddeen kennuu gargaaru miti. Kennaa akkasiin gargaaruu qofaatu hin ta'in mee hundumni keenya ofaa ilaallu. Har'a addunyaan keenya yoo ilaalle rakkina adda addaa qormaata adda addaa keessa jirti. Nuti sana keessatti hirmaannaa guddaa qabna. Yamaatii Waaqayyoo, mee hojjettoonni mootummaa ofaa ilaallu. Waajjira keenya kan dhufan ulee dhadhaabbatanii ol jedhii dhaabbachuu dadhabanii maaloo kana naaf raawwachiisi, kana naaf xumuri kan jedhanii kan fuuldura dhaabbatanii dadhaboonni Alaazaaronni baay'eetu jiru waajjira keenya kan dhaabbatan isaaniif waan qajeelaa gochuun isaaniin gargaaruun Waaqayyoon gargaarudha. Akkas jira gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyoos boqonnaa 25 lakkoofsa 35 eegalee waa'ee dhufaatii isaa isa lammaffaa yeroo barsiisu fakkeenya hoolotaaf re'ootaatiin inni kaan karaa mirgaa inni kaan karaa bitaa dhaabbatu eega jedhee booda warra hoolota isaatiin akkana jedhaa jira sagaleensaa beela'een beela na baastaniittu dheebodheen dheebuu na baastaniittu dhukkubsannaan dhuftanii na gaafattaniittu hidhamnaan dhuftanii wabii taatanii na baastaniittu keessummaa ta'ee mana keessa dhufnaan na gaafa mana simattanii mana keessanitti na keessumsiistaniittu jedhaa. Hubannee haa ilaallu. Inni waajjira keenya fuuldura dhaabbatu maaltu beekaa? Namicha sanarraa fakkaatee namicha sanarra bulee waaqni keenya gara keenya dhufe maalitti beekna? Hiyyeessa oleetti rarra'ee balbala keenya dhaabbatu fakkaatee inni gooftaan keenya gara keenya yoo dhufe maalitti beekna? Harmootii dadhaboo, harmootii abbootii maanguddoota dadhaboota kan ta'an humna hin qaban, fiiganii hin qaban yookaan fiiganii jalaan ba'an jennee kan tuffannu kan dagannee bira dabarru haa hubannu. Yamaatii Waaqayyoo, Alaazaar dadhabee beela'ee namicha sooressa nawee kana balbala isaa kufee ciisaa jira. Yeroo kanatti waan gaarii hojjechuu hin danda'a. Yeroon kun yeroo gaariidha. Yeroo mijataadha. Yeroo itti fayyuu danda'u ture. Garuu hin dandeenye. Itti hin fayyadamne. Yeroo booda Alaazaar dhukkubni isaa beelli gidiraan dhiphinni baay'atee lubbuu foon isaa addaan ba'e hin boqotu. Gaafa inni boqotu ergamaan Waaqayyoo lubbuu Alaazaar gara uumaa isheetti geessaniin lubbuun Alaazaaris kitaabni qulqulluun akka jedhutti mirga Abrahaam, Yisaaq, Yaaqoobiin teessee jedha. Fooniin addunyaa kana keessatti kan rakkate Alaazaar, kan dhiphate, kan beele, kan dhukkubsate, kan midhaaye, rakkina adda addaa kan isaa qaqqabe Alaazaar har'a garuu warra eebbifamoo namoota Waaqayyoo qulqulloota kan jedhan Abrahaam, Yisaaq, Yaaqoobiin isaan mirga isaaniitiin taa'e. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Yamaati Waaqayyoo, haa hubannu Alaazaar mirga Abrahaamiin kan taa'e jannata keessa kan galu danda'e waan hiyyeessa ta'eef miti. Waan dhukkubsateef miti. Kunis nu goyyoomsuu hin qabu. Hiyyeessa taanaan gatii keenya hojii keenyatu fuula Waaqayyootti nuuf kaffalama. Amantaadhaan jabaatee Waaqayyoof ajajame seera Waaqayyootiin jiraachaa waan tureef
Waqayyo bitama waan tureef har'a gaafa lubbuun foon isaa addaan bahu fooniin harakkatu iyyuu malee jireenya biyya lafaa irratti tuffatamaa jibbamaa haa ta'u iyyuu malee fuula waaqayyootti garuu kabaja argate mootummaa waaqayyoo dhaaluu danda'eera. Sooromnes hiyyoomnes fuula waaqayyoo kan nu dhaabu mootummaa isaa kan nu dhaalchisu hojii keenya malee waan hiyyoomneef waan soorofne miti. Sooressa si yoo ta'an yoo ittiin hojjenne mootummaa waaqayyoo ni dhaallaa yoo dhiisne garuu mootummaa waaqayyoo ni dhaabna jechuudha. Hiyyeessaa isa yoo ta'an akkaataa hiyyummaa keenyatti waan qabnuun waan beeknuun waaqayyoof ajajamnee jiraannaan mootummaa waaqayyoo kan keenyan. Kanaan Alaazaar mirga Abrahaam mootummaa waaqayyoo keessa jannata keessa taa'e. Yeroo booda sooressi isaa abbaa qabeenyaa sooressa kan ta'e naween kunis qabeenyi isaa beekumsi isaa bareedaa nyaatee bareedaa uffatee jiraachuun isaa du'arraa isaa hanbisuu hin dandeenye. Guyyaa isaa eegee ni boqote. Gaafa boqotu lubbuun isaa si'ooliin keessa teessee jannata keessa kan jiraatu mirga Abrahaamiin kan taa'u Alaazaariin argee kanaan booda akka ziree iyyuu jalqabe Abrahaam abbaa koo Alaazaariin gara kootti naaf ergiiti quba isaatiin bishaan jiisee arraba koo naaf haa laaffisuu jedhe. Yeroo kanatti Abrahaamis ni deebisee yaa namaanaa yaa isa biyya lafaa keessa yeroo jiraachaa turte sagalee waaqayyoof osoo bakka hin kenniin seera waaqayyoo osoo hin dhaga'iin otoo dhageessuu akka san dhageenye otoo dhagartuu akka san dhagarre otoo beektuu akka san beeknee taate jal'inaan kan jiraachaa turte Alaazaar har'a boqotee lubbuudhaan mootummaa waaqayyoo jannata keessatti qulqullootaa wajjin waaqayyoon galateeffachaa jira. Ati immoo gammachuu kee bareedina kee gaarummaa kee biyya lafaa irratti xumurtee fixxee dhuftee Alaazaar immoo har'a gammachuudhaan jiraata ati gidiraadhaan jiraatta. Nuyi gara keessan dhufu isinis gara keenyatti ce'uu hin dandeessan nuuf isin gidduu boolla abiddaa guddaatu jira walitti ce'uu hin danda'amu jedheen. Eeyyee dhugaadha yeroon kun naweedhaaf yookaan namicha sooressa jedhame kanaaf yeroo mijataa miti. Yeroo inni itti waaqayyootti boo'ee qulqulloota kadhatee eebba waaqayyo araarsummaa qulqullootaa yeroo inni itti argatu miti yeroonsaa darbeeraa jechuudha. Yeroonsaa xumurameeraa jechuudha. Yeroon isaa hafeeraa jechuudha. Kana keessatti ofaa ilaallu. Kitaabni qulqulluun sagaleen waaqayyoo hunduma keenyaaf daawwitiin kan ittiin of laallu, kan ittiin of madaallu, ani eenyu, ani maalidha jennee jechuudha. Sagaleen kun hunduma keenya waan ilaallatu. Sagalee waaqayyo sanaan of madaallee kana keessatti hirmaannaan koo maalidha? Garee kam keessa hin jiran? Ajaja waaqayyoo raawwate moo? Seera waaqayyoon kan jiraatu sana moo seera waaqayyootiin ala kan jiraatu sana fakkaadheen jira kan jedhuun of madaallee of ilaallee gara daandii sirriitti gara isa waaqayyo jaallatutti deebiin nu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf anaafis isiniifis hunda keenyaaf yeroo mijataan yeroo gaariin yeroo filatamaan yerootti waaqayyo keenya wajjin wal quunnamne waaqayyo keenya kadhannee sagadaan kadhannaadhaan soomaan. Seera waaqayyootiin jiraannee fayyina argachuu kan dandeenyu amma kana bor kan keenya miti. Abbaan borii guyyaan borii abbaa kan itti ta'ee jiru guyyaa borii kan ajaju waaqayyoo qofaadha jechuudha. Kanaafuu yeroo mijataa yeroo gaarii yeroo filatamaatti si dhaga'eera akkuma jire hunduma keenya mana isaa keessa nu dhaabee yeroo gaarii yeroo filatamaa yeroo bareedaa kanatti mana isaa keessa dhaabbannee. Seera isaatiin jiraannee eebba foonii eebba lubbuu akka argannuuf arjummaa waaqayyoo araarri haadha keenya giiftii maramee kadhannaan qulqullootaa hunda keenya wajjin haa ta'u. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Abaaboo warraa warbiyyoo dhumaa.